Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliyyaan kiyya qaqqaalii kabajamoo jaalatamoo akkam jirtan nagaa fayyaadha. Irraan tana gaafiin isin gaafadha. Gaafiin isin gaafadhu naaf deebistanii telefoona imoo kanaan bilbiltanii gaafachuu ni dandeessanii jechuudha. Imoo lakkoofsa gartee isinii maxxanse kanaan dawwaltanii bilbiltanii jechuudha. Bilbiltanii isiniif wanti jechuun hin danda'a. Anytime bilbila qophiidha. Gaafii fi deebisaan eegalamee jira. Khalaas. Amma imoo bilbiluu dandeessa. Nambara kanaan lakkoofsa sii maxxanse kanaan akkasitti gara imootiin gaafii sadiin si gaafadha. Ni deebistaa jechuudha. Ni dhagahama moo hin dhagahamu ni ilaala. Gaafii sahaabota irraa isin gaafadha. Nagaa fayyaadha. Har'aan tana gaafiin isin gaafadha. Gaafiin isin gaafadhu naaf deebistanii telefoona imoo kanaan bilbiltanii gaafachuu ni dandeessanii jechuudha. Ayyee. Baga nagaan dhuftan warri ammaan tana dhuftan gaafii fi deebisaa goonaa gaafii fi deebisaan sahaabarraan isin gaafadha. Sahaabarra gaafii fi deebisaan isin gaafadhaa jechuu. Gaafiin deebisaan gaafii gaafii lama ni gahaa gaafii lama ni gahaa gaafii lamaan nama deebisuu insha Allah ilillii ol darbitanii fi telefoonaan dawwaltanii garuu har'a telefoona bilbila gartee iimoo kanaan bilbiluu dandeessanii jechuu. Gaafiin duraa gaafiin duraa dhaggeeffadha akka gaaritti. Gaafii duraa sahaabarraa isin gaafadha sahaabarraa. Gaafii lallaaftuun isin gaafadha garuu. Sahaabota keessaa namni Gaaffiin duraa sahaabota keessaa namni biyya Iraaq Baasraatti maayyii du'e macarrasha sahaabota keessaa kan macarrashaan du'e biyya Baasraatti eenyu gaafiin duraa jechuu gaafiin duraa namni sahaabota keessaa maayyii du'e eenyu jetti gaafii duraati. Gaafiin lammadaa sahaboota keessaa akkamii salaamu alaikum. Waalaikumsalam. Gaafiif deebisaa bilbilteemi? Ayyee baga bilbiltee gaafii deebisaa kana dhaga'u jira dhaga'u jira namni hundi si dhaga'u jira. Gaafii gaafii osoo gaafadhu bilbiltee alaa kulli haal siin gaafadha umaa gaafii lallaaftuun si gaafadha ni deebistaa jechuudha. Inshallah. Gaaffiin duraa akka jettu sahaboota keessaa namni maayyii namni maayyii du'e yookaan hoo biyya gartee Iraaqitti biyya Baas magaalaa Basraa jedhaniini achitti du'e eenyu jette gaaffiin duraa sani. Talammadaa dhaabbadhu qoy. Anas kan tokkoffaa anas. Talammadaa gaaffiin lammadaa laaftuun si gaafadha. Sahaabaa arshiin Rahmaan sossoote du'a isaatiif arshiin arshiin sossooteef eenyu jette. Gaafii lamaan kana ka duraatii fi ka lammadaa anaaf deebista. Hayye tafaddali deebisi mee. Tokkoffaan Anas ibn Malik, lammaffaan Sa'ad ibn Mu'az. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Tokkoffaan Anas ibn Malik, ka lammadaa Anas ibn Sa'ad ibn Mu'az jette. Sa'ad ibn Mu'az. Maasha Allah, baarakallahu fiiki. Maqaan kee Facebook irratti eenyu ja'a? Ka Facebook eenyu sin ja'an? Ani Misraa Hussein Oromiyaa. Misraa Hussein Misraa Oromoo. Hussein Oromiyaadha. Oh, sheektittii dhaasa. Sagalee tee har'aan dhagee maasha Allah. Sheektittii guddoodha idaanu Misraa Hussein Oromiyaa. Kunooti nama yeroo jalqabaatiif bilbilaan deebisee baarakallaahu fiiki rabbiin ilmii siif gartee haa wanti godhu haa siif haa barakeessu ilmii si haa barsiisu. Jazaakillaah ilillii ol darbaaf Misraa Hussein Oromiyaa. Gaafii duraa deebistee marhaba hayyee hayyee galatoom shukran. Amiin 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 barakallahu fiik hayyee hayyee nageetti. Hayyee bilbiluu ni dandeessan gaafii bilbiluu ni dandeessanii jechuu iimoo kanarratti. Misraa Hussein Oromiyaatiif ililli ol darbaaf. Ililli ol darbaaf gaafii duraa na sahaabaa maayyii bas biyya Basratti du'ee Anas ibnu Maalik jettee deebistee gaafii lammadaatiis akkasumatti kan arshiin isaa sossooteef Sa'ad ibnu Mu'aaz du'a isaatiif arshiin sossooteef Sa'ad ibnu Mu'aaz jettee deebistee jechuudha. Aayyee warri kaanis bilbila imoon firiidha jechuudha. Imoon firiidha banaadha. Gaaffiin akki jettu sahaabtichi Abdullaa ibnu Umar sahaabtichi Abdullaa ibnu Umar lola yeroo duraatiif dhaqe lola kamii jetti. Lola kamii jetti. Kalammadaa sahaabticha rasuulli rabbii kophee isaa if duratti arge gaggaaf lallaaftuudha. Sahaabticha kophee kobkobii kophee isaa sagalee kophee isaa yookaan da'asa isaa kophee isaa jannata keessatti rasuulli rabbii dhagahee gaafate eenyu gaaffiin dura gaaffii lamaan tana naa deebistanii jechuu namni dura bilbilu sahaabticha Abdullah ibn Umar lola dura lola dura gartee dhaqe yookaan lola dura gartee inni itti hirmaate lola kamii jetti talammada kan rasuulli jannata hoggaa seenee kophee kophii kophee isaa dhagahee gaafate eenyu jetti. Bilbiluu dandeessan imoon banaadha. Tafaddal. Meegaa warri jayinee eessa jira as baha. Abdulaziz. Mee as baha. Isin eegu jirra. Itti hirmaadha. Itti hirmaadha. Download kanas download gooneeti. Bismillah. Telefoona telefoona isinii isinii barreesseetiin jira telefoonaan telefoonaan asirratti asirratti miti. Nuti har'a gaaffiif deebisaa ka telefoonaati ka bilbilaati nama tokko qofa. Telefoona bilbilaa. Gaafii fi deebisaa telefoonaati isin isiniin jenna abbaa. Dafii deebisi. Imoon banaadha. Imoon banaadha. Ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah sheekh. Ahlan wa sahlan. Halo? Siin dhagaa siin dhagaa akkamii? Halo? Siin dhagaa siin dhagaa hin dhageessu? Ayyee maal jettan sheekh gaafii deebii dhageenye bar. Eewwa eewwa. Nin dhagaa nin dhagaa gaafii deebii dhageenye. Ayyee gaafiin duraa akki jettu. Sheer sheer illee godhu. Maasha Allah maasha Allah barakallahu fiika. Eenyu maqaan kee eenyu ka Feesbuuka Feesbuuka irratti? Maaruf naan jedha Maaruf Maaruf Adam. Kanuma Facebook irrattis akkasumami? Ee akkasuma akkasuma. Ayyee maasha Allah. Gaafiin duraa akki jettu sahaabaa sahaabaa Abdullah ibn Umar sahaabtichi Abdullah ibn Umar ja'aniin ilmi gartee Umar Umar Ayyee joollee ture ayyee. Lola Ayyee. inni lola gartee inni yeroo duraatiif itti hirmaate lola tamii jetti takka. Ta lammadaa Ayyee. sahaabaa rasuulli laaftuudha tana sahaabaa rasuulli gartee kophee isaa kophii kophee isaa yookaan sagalee kophee isaa jannatatti dhagahee itti himee sababa akkana akkanaati salaata raka'aa lamaaniin akkana akkana jeetti hime jechuu eenyu sahabtichi gartee rasuulli isa if duratti Ayyee. kophee isaa dhagahee jetti gaafii lamaan tana. Tafaddal. Ayyee Bilaali Bilaali. Hayyee ta lammadaa sun Bilaali Bilaal jettee baarakallahu fiika ta duraa sanoo Ayyee. Ta duraa lola Badriiti moo isarratti? Lola Badriitii miti. Carraa lama carraa lamaan sii kannaa lola gartee rasuulli lole lakkaawi carraa takka fayyadamte lola Badrii jettee Badrii miti. Hayyee. Lola Uhud Uhud. Uhud illee miti. Ayyee. Sadaffaa. Ayyee bakka. Takka. Sadaffaa lola kami hin beekne kana booda lakki. Dhiifama. Ja'i ja'i kanuma takkuma ja'i mee lola rasuulaa keessa Uhud eenyu Badrii fi Uhud jettee? Badrii fi Uhud jeetin jira. Ee kabiroo mee kanuma feete ja'i kanuma si mijaawu. Kabiroo kami ka wanni baangaa baanii ka deebi'an lola goona jedhanii lola tokko ka karaa Shaam kana ka baanii achittuu cabsanii galan tokko maroo lama jedhama. Lola mu'utaa baantaa? Ee sani. Lakki sanii miti lola Khandaq lola Khandaq jedhaniiti amatumatti aanu amatuma gartee eega lola Uhud lolan booda amatti amatatti aanu ijoollee ture inni xiqqaa ture sanii fi rasuulli deebisaa ture jechuudha. Lola Khandaqii Abdullah ibn Umar yeroo duraatiif ka qunnamee jettaan. Akkasii baarakallahu fiika takka harkattee takka dhabdee waluma barsiisuu fi jazaakallahu khayral jazaa ma'ruuf galatoomii ma'ruufiif mee ilillii ol darbaaf nama hedduu si dhaga'u jira atis dhaga'u jirta fakkaata ilillii ol darbaa fi akkas inshallah alaikum salaam nageenyaa jiradhu habiibii kiyya inshallah hayye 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 maasha allah baarakallahu fiikum jazaakumullahu khayral jazaa ma'ruuf takka deebisee takka dhabee duuba lola Khandaqii Abdullah ibn Umar itti qunnamee kaanis Bilaalii. Hayye gaafii itti aantu deemna. Gaafii itti aantutti deemna. Gaafii lallaaftuun isin gaafadha malee jajjabduu yoon isin gaafadha ni jabaatti. Sahaabticha Abil Masaakiin Almulaqab bi Abil Masaakiin abbaa miskiinaatiin beekamu eenyu jetti gaafiin duraa. Gaafiin lammadaa sahaabaa Asadullah leenca rabbiitiin beekamu eenyu jetti. Aayye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Maqaa Feesbuukii naa himi dura. Ustaaza keenya qaalii. Fayyaa fayyaa alhamdulillah. Maqaa Feesbuukii maal jette? Maqaan Feesbuukaatiif ka dhugaallee Khiyaar Bushaa jedhama. Ayyee Khiyaar Bushra. Gaafiin duraatti jettu sahaabticha Abil Masaakiin abbaa miskiinaatiin beekamu eenyu jetti. Gaafiin lammadaa leenca Asadullah yookaan leenca rabbiitiin beekamu eenyu jetti. Tafaddal. Ayyee. Abbaa miskiinaa moo dhiira keessa? Dhiira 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 abbaa miskiinaa Abil Masaakiin jedhaniin. Abbaa Laanaan miskiinaa. dhufne gaafiin tun lamaanuu. Talammada leenca rabbii jedhanii leenca rabbii Asadullah. Jihaada keessa Jihaada keessatti haalaan haalaan beekamaadha. Rasuulaafillee adeera tahaafi. Ayyee. Adeerri rasuulaa eenyu ka gartee rasuulli jaalatu Haadee ka ciccirame. Adeerri rasuulaa Hamza Hamzaadha. Hamza, hayyee, maasha Allah. Leenca rasuulaatiin ka beekamu Hamzaadha. Takka deebiste. Ta lammadaa, Abil Masaakiin. Kunis firuma isaati. Fira dhihoo. Itoophiyaa godaanee. Usmaan bin Affaan. Lakkii, Itoophiyaatti ka godaa Itoophiyaa godaane ka biroo amiira isaaniitiyyuu. Gaafa Najjaashii wajji ka haasawe. Wallahi naa dhufuu didde, nyaadhamee dhiisate. Lakki, nyaadhamne. Waluma barsiisuu fi Najjaashii wajji nama haasawe hin yaadattu? Hoggaanii fi Eh? Sana harkaa dhoomte. Hayyee. Najjaashii wajji haasawe Jaafar. Jaafar, Jaafar. Saah saah, Jaafari, barakallahu fiika. بملقب بأبي المساكين، abbaa miskiinaatiin kan beekamu Jaafari. Jaafarii Asadullah kan beekamu kaan deebistee jirtaa jechuudha. Baarakallahu fiika, jazaakumullahu khairal jazaa, galatoomii. Ililli ol darbaaf obboleeyyan walma barsiisuu fi akkuma isin jeynoomtaniif amma gaafii tana fuuldura hin irraanfattu, si galee, ni qabattaa jechuudha. Si galee, haayye, ililli ol darbaaf Kiyaar Bushraatiif. Mee haayye, ililli ol darbaaf obboleessa keenya kana. Haayye, maqaa Feesbuukaa naa himi dura. Hello. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Maqaa Feesbuukaa. Masha Allah. Waan gaarii gaaffii deebii eegatan, barakallahu fikum. Hayyee, maqaa Feesbuukaa dura himiif. Hafsa Yusuf. Hafsaa Yusuf. Hayyee, gaafii lamaan si gaafadha. Hafsaa Yusuf, gaafii fi deebisaa kana fixxee deemtaa, xiqqisho sittiin jajjabeessa. Natti jajjabeessillee kiyaara guyyaa duraati waan ta'eef jecha. Hayyee. Gaaffiin ilaalatan keessaa. Du'a ati gaafii fi deebisaa na jala amata meeqa guutuu barachuu jirta. Yoon sittiin jajjabeessine. Hayyee, sibseebiin mas. Humaa rakkoon qabu. Qataada. Loon beekaa isinis hin deemsaa, waan beekuu baadhees gizeeti deebii barnoota naataa waan ta'eef. Marhaban. Marhaban. Sahaabaa iccitii rasuulaa gaafa lola Badrii iccitii gartee baasuudhaaf fuudhee, iccitii baasuudhaaf intaloo takka itti erganii, intaloo takka itti intaloo takka erge gaafa lola, dhiifama, lola Badrii jaa miti, gaafa lola fatii Makkaa, fatii Makkaa, gaafa Makka cabsuu deemu sahabticha tokko dhageessee jirta. I'm sure 100% dhageessee jirta, gisee hedduu haasaweetiin jira. Sahaabticha rasuulli fuudhee itti ergee eenyu? Deemiiti Aliyyii fi eenyu, Abi Qataada eenyu, sahaabticha tokko hojii ati alaa kulli Zubeer ta'u ergeeni karaarraa intaloo rifeensa sii keessaa wanti baasan, dabdaabbee yookaan xalayaa inni gartee erge baasisiise. Duuba maaliif ergitee? Umar ni ajjeese jennaan, lakkiin ajjeesinii je'eeni, gurbaan kun nama lola Badrii lolee je'een. Sahaabtichi iccitii san erge eenyu maqaan isaa yoo ka yaadattu ta'e? Yaan iccitii rasuula jaamee haa beekamu beekamu yamaaniin. No, no, lakki, sahaabtichi iccitii rasuula silaa fatii Makkaa, Makka cabsuu deemu, rasuulli rabbii ka Makka cabsuu deemu Qureeshiidhatti hunoo rasuulli isini duuluu deema je'ee iccitii kana baase. Haatiin. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Haaxib akkana saniifin gaafii jabduu tana si gaafadhe. Haaxib, Haaxib bin Abii Balta'a isa kana jechuu, iccitii gaafa lola eenyu fatii Makka, Makka cabsuu deemu Haaxib. Baarakallahu fiik, Rabbiin ilmii si haa gammachiisu. Gaafiin duraa tana jechuu. Gaafii lammadaa, gaafii lammadaatiin si gaafadha. Kallattiidhaan natti hin dabalaa, insha Allah, wanti wantumaan bilbila. Gaafii lammadaatiin si gaafadha. Abi Ayyuub, Abi Ayyuub Ansaarii maqaan isaa eenyu jetti? Khalid bin Zaid. Khalid ibn Zaid. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ililli ol darbaaf. Baarakallahu fiiki, Rabbiin ilmii si haa gammachiisu. Lachuutu akka gaarii deebistee, saniifin gaafii si jajjabeessee. Ni beeyta, waa hedduu gurrachaa turte. Rabbiin ilmiin si haa gammachiisu, insha Allah. Baarakallahu fiiki. Atis Rabbi ajiri si haa katabu. Amiin, amiin. Sirraa amiin fayyadamu. Amiin, baarakallahu fiiki. Ililli ol darbaaf, obboleeyyan, insha Allah. Lachuutu deebistee jechuu. Ayyee, lachuutu deebiste. Khaalid, Khaalid bin Zayd jedhaniin Abi Ayyuub Al-Ansaariin maqaan isaa jechuu. Taan taatu kan iccitii rasuulli Makka isinii ka'a eenyu gaafa eenyu Makka cabsuu deemu warra Makkaatiin Qureeshiidhaaf iccitii ergee isa sanii Haaxib, Haaxib bin Abii Balta'a jedhaniin. Lachuutu deebiste. Ililli ol darbaaf obboleettii teenya Hafsaa Yusufiif. Hayyee, hayyee, nama dawwalee. Assalaamu alaikum warahmatullah. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fayyaa nagiyyaa jajjaba. Facebook irratti sanii argeeni. Ee, gaafii fi deebisa jirra. Hayyee. Gaafii fi deebisa jirra. Gaafii fi deebisaa kana hirmaachuudha. Hirmaachuu keetiifis galatoomii. Maqaa ka Feesbuukaa maal jette? Ahmed. Ahmad, hayyee. Gaafii lamaan si gaafadha. Gaafiin Hayyee. jalqabaa akki jettu sitti jabeessa. Gaafii jajjabduun gaafadha moo lallaaftuun gaafadha? Lallaaftuma hin yaadadhu. Hayyee. Gaafii takka laaftuun gaafadha. Gaafii takka sittiin jabeessa. Gaafiin dura Hayyee, gaafadha. Gaafiin duraa, jaarsi Hafsaa intala Umar, jaartii Rasuulaatii mi Hafsaan? Naam. Jaarsi sii ka duraa osoo Rasuula hin heerumin jaarsa qabaachuu turte. Jaarsi sii ka duraa eenyu, maqaan isaa eenyu ja'aniin? Lola Uhud, guyyaa Uhud du'e, lola Uhudii du'e. Maqaan isaa eenyu ja'aniin? Xiqqishoo ni jabaatti. Yoonii fi wallaa yoonii fi hin beekne wanti sii kanna, filannoon sii kanna ta duraa jechuu. Ta lammadaa Filannoo naa. Ta lammadaa Ah, kala. Ta lammadaa, Abubakar amata meeqa bulchee, bulchiinsa isaa amata meeqa bulchee jetti? Abubakar amata 2. Maasha Allah, maasha Allah alayka, amata 2, amata 2. Ayyee, san deebiste. Rabbiin ilmiin si haa gammachiisu. Ta lammadaa hoo eenyu jettee yaadde? Jaarsi Hafsaa ka maqaan isaa eenyu? Jaarsi Hafsaa Rasuula dura jechuu. Rasuula dura filannoo naaf kenna. Hayyee, filannoon sii kanna. A, Huneys bin Hudaafaa ja'aniin. B, Anas bin Maaliki. C, Abu Huzeyfaadha. A, Huneys bin Hudaafaa. B, Anas bin Maalik. C, Abu Huzeyfaa. Aadha, Allahu alam. A, Huneys bin Hudhaafa. بارك الله فيك، جزاكم الله خير جزاك الله خير الجزاء. خنيس بن وإياك. حذافة جانين. Rabbiin ilmiin si haa gammachiisu, Rabbiin bahara ilmii si haa barsiisu. Lachuutu deebistee jirta. Baarakallahu fiikaan siin ja'a. Eewwa. جزاك الله خير. Marhaban, marhaban, insha Allah nageenyaa jiraadhu. Ililli ol darbaaf obboleeyyan kiyya, ililli ol darbaaf Ahmadiif, insha Allah. Lachuutu deebisee jira jechuudha. Lachuutu deebisee jira. Wanni beekuu qabdan hin sodaatina bilbila itti ni yaaltanii waaluma barsiisuu fi malee abaluu beekaa abaluun beekuu osoo hin ta'in wal barsiisuu fi wanni jiru kanuma malee abaluu ni beekaan beekuu abaluu wallaalee wallaallee miti. Akkasii bilbila bilbiluu ni dandeessanii jechuudha. Hayyee. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyee. Maqaa fees maqaa feesbuukii eenyu sin jaan? Maqaa feesbuukii Gammachuu Gammachuu jedha. Gammachuu Gammachuu, rabbi si haa gammachiisu. Gaafii duraa akki jettu, gaafii jalqabaa akki jettu. Laaftuun si gaafadha. Laaftuun si gaafadha ashir. Namni yeroo jalqabaa yeroo duraatiif xiyya darbate eenyu jetti? Yeroo jalqabaa xiyya darbate. Aliyyii miti. Yoo filannoo gootes filannoon sii kanna. Filannoo naa godha. Filannoon si kenna, hayyee. A. Amr bin Aas ja'aniin. B. Sa'ad bin Abi Waqaas ja'aniin. C. Umar ibn al-Khattaab jetti. Caa Umar ibn Khattaab. Umar ibn al-Khattaab lakkiin harkanne. Sa'ad bin Abi Waqaas. Sa'ad bin Abi Waqaas baadha deebisaan. Hayyee. Talammada gaafii laaf gaafii laaftuun si gaafadha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam jaartii meeqa qaba? Jaartii meeqa fuudhe? 11 fuudhan. 11 fuudhan saa. 11 fuudhanii Maariyaa hojii 12 jechuudha. Ammoo Maariyaan ja'a akka jaartiitti hin lakkaawamtu, garuu gabrasaa waan turte jecha waliigala isii wajji 12 ja'aniin. Garuu ta inni fuudhe 11 akkuma ati jettu kana deebistee jirta. Baarakallahu fiiki, jazaakillahu khayral jazaa, rabbiin ilmiidhaan si haa gammachiisu. Hirmaachuu keetiifis galatoomii sin jenna. Ayyee. Abshir, abshir, insha Allah nagayaan naa jiraadhu. Ililli ol darbaaf obboleettii teenya tanaaf insha Allah. Assalaamu alaikum. Aloo. Ililli ol darbaaf obboleettii teenya. Gaafii Sa'ad ibn Abi Waqqaas namni eenyu namni yeroo jalqabaatiif xiyya darbate isaa. Hello. Hin dhagahamu, deebisiitii bilbile. Hin dhagahamu namni amma bilbile. Hayyee. Sa'ad. Aloo. Ayii, cufan. Aloo. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maqaa feesbuukii naa himi dura. Ummu Hassan. Ummu Hassan, ayyee. Ummu Hassan, baarakallahu fiiki, baga bilbiltee gaafii lamaan si gaafadha. Eshi, inshallah. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa tokko, ayyee, sin dhagaa maa namuu si dhagaa. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabticha tokko darbii fidaan haadhaa fi abbaan kiyya fidaa keessi haa bahanii darbi sahaabaa jechaa tureen eenyu jette? Xiyya darbi ja'aan laal. Sa'ad bin Abu Waqqas. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Allahu akbar. Ummu eenyu naan jette? Ummu eenyu naan jette? Ummu Hassan. Ummu Hassan. Ummu Hassan. Ayyee, Ummu Hassan, baarakallahu fiiki, maasha Allah, deebistee jirta ta dura. Sa'ad bin Abi Waqaas isa saniini irmi fidaaka abii wa ummii jechuu tureeni ta duraa deebistee jirta jechuudha. Hayyee. Talammada sittiin jabeessa xiqqoo. Filannoon sii kanna ammoo sittiin Inshallah jabeessa. guddaa laatu. Akki jettu gaaffiin Abuu Sa'iidin al-Khudriyyiin maqaan isaa eenyu jetti. Filannoo filannoo si godha? Waldaa xiqqoon ulfaata ustaaz. Hayyee. Filannoon A A Maalik bin Sinaan jetti. B Sa'ad bin Maalik jetti. C Sa'ad bin Maalik bin Sinaan jetti. A Maalik bin Sinaan jetti. B Ustaaz gaaffii irra naa deebi'ame. Abu, Abu, Abu Sa'iidin al-Khudriyyiin maqaan isaa eenyu jetti. Abu Sa'iidin al-Khudriyyiin maqaan isaa eenyu jetti. A Maalik bin Sinaan jetti. Ba akka gaarii dhaggeeffadhu laal laal filannoo kana sin shawwadiin dhaggeeffadhu akka gaariitti akka gaariitti. A Maalik bin Sinaan jetti. B Sa'ad bin Maalik jetti. C Sa'ad bin Maalik bin Sinaan jetti. Filadhu sadiin keessaa. A A ustaaz inshallah. Maalik bin Sinaan. Maalik bin Sinaan. Laal dhaggeeffadhu akka gaariitti irra deebiftee. Aan Aan Maalik bin Sinaan jetti. Baan Sa'ad bin Maalik jetti. Caan Sa'ad bin Maalik bin Sinaan jetti. Inshallah A A ustaaz. Lakki deebisnee waan ifa baha laal amma akkatti shawwadamteen si, si hima laal. Amma eh, ati Ummu Sa'ad anaan jette maqaan kee Ummu Ummu Hasan. Ummu Hasan jette hayyee. Ummu amma nama tokko maqaan isaa Ummu Ummu Hasan abbaadha. Ifi Mahammad abbaa abbaa isaati jedhe. Ani akkamittiin si gaafadhe? Ha, aan Hasan Mahammadi moo baan Ummu Hasani moo caan Ummu Hasan na Ummu Hasan Mahammadii. Akkanatti si gaafadhe. Sadeenuu maqaan tokko silaa garuu maqaa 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 abbaatii fi akaakoo fideetiin san booda maqaa keetii fi maqaa abbaa fideetiin sadaffaa irratti maqaa keetii fi ka abbaatii fi ka akaakoo illee waliin maxxansee jechuudha. Ati ammoo ka duraa ka maqaa abbaatii fi ka akaakoo naa himte. Inni beekamne harka wal keessa dheeta. Ee, maaliif jennaan kan namni filannoo godhu akkuma akkuma ati wallaaltu akkuma namni tokko hin beeknee fi walitti makaamii saniin akkana waliin makee alaa kulli haal maqaan isaa Sa'ad bin Maalik jedhaniini wantiidha baadha jechuudha. Sa'ad bin Maalik bin Sinaan waliigala Sa'ad caadha jechuu kiyya Sa'ad bin Maalik bin Sinaan baa yookaan caallee jechuu ni dandeessa lachuutuu deebisumaa Sa'ad bin Maalik bin Sinaan maqaan isaa Abu Sa'id al-Khudrii maasha Allah baarakallahu fiiki hirmaachuu keetiif jabaadhu ta duraa deebistee takka takka wanti jettee ta duraa deebistee rabbiin ilmiidhaan si haa gammachiisu ililli ol darbaaf obboleeyyan kiyya warra as keessa jirtan jazaakillaahu khayral jazaa isin jaa insha Allah marhaban hayyee hayyee insha Allah bilbiluu dandeessan maasha Allah akka haala bareedatti deebistee obboleettiin teenya Ummu Sa'ad Ummu Hassan dhiifama maqaa kana qabachuun rakkoon qaba bara. Ayyee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee eenyu maqaa feesbuukii nu himi dura. Muniraa Muhammad. Muniiraa Mahammad ayyee. Maqaan kee akka waa komantii gootu kanaa miti sagaleen teeti laaftuu takka ayyee. Gaafii lamaan si gaafadha. Muniiraa Mahammad gaafii lamaan si gaafadha. Hayyee. Gaafiin si gaafadhu siifin laaffisa moo sittiin jabeessa? Laaffisa. Namuu laaffisuma jaa hayyee ni laaffisna inshaalla rabbi haa laaffisu. Rabbi haa laaffisu. Laaftuun si barbaada. Laaftuun si barbaada inshaalla. Yoom yoom beeni filannoo filannoo si goona jechuudha. Abu Sufi Hayyee. Abu Sufiyaan maqaa isaa beektaa? Sakr. Maasha Allah. Sakri ilma eenyuti? Tirfiidha tuni. Ta abbaa tirfiidha. Sakr. Sakr dhugaa keeti dabar deebistee jirti. Deebistee jirta. Sakr bin Harb bin Umayyaa Maqaan jedhaniin. abbaa isaanii Eewwa umaa Sakr bin Harb jedhaniin. Sakr deebistee jirta. Deebistee jirta. Guutuu guutuu baguutuu siifiin kanna. Maasha Allah. Baarakallahu fiiki. Rabbiin ilmiin si haa gammachiisu. Gaafii lammadatti achi dabarra. Gaafii lammadatti achi dabarra. Rasuulli Rabbii gaafii laaftuun si gaafadha tana filannoolee siin godhu. Rasuulli Rabbii Makka keessa amata meeqa ture? Amata meeqa da'waa godhe? Makkatti. Aloo, aloo, dhageessee jirta waan isin jee. Rasuulli Kiyyatu na baasan. Ayyee ayyee amma hi dhageessa. Rasuulli Rabbii Makkatti amata meeqa da'waa godhe? Amata meeqa da'waa godhe? Makkatti. Amata 13. Amata 13. Baarakallahu fiiki. Allahu akbar, Allahu akbar. Deebistee jirta. Rabbiin lachuutu deebistee jirta. Ka duraa Abu Sufiyaan Sakhr bin Umay Sakhr bin Harb, kalammadaa wanti amata 13 jette. Maasha Allah, baarakallahu fiiki. Rabbiin ilmiidhaan si haa gammachiisu. Ililli ol darbaaf obboleettii teenya Muniiraa wantiidhaaf. Muniiraa eenyuuti? Muhammad jette moo Muniiraa? Aloo, salaamu alaikum. Ililli ol darbaaf insha Allah. Aayye, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maqaa Feesbuukaa eenyu siin jaan? Amiin Muhammad. Amiin Muhammad. Maasha Allah, maasha Allah. Amiinoo, amiin jajjabaa kanaa deema akkam? Akkamii gaaffii deebisuuf qophiidhaami? Insha Allah ni yaalla. Aayye. Asharatul mubasharaa, asharatul mubasharaa, kudhanan jannata warra jannataa kannameefirraa khaliifoota keessaa meeqaatutu isaan keessa jira? Khaliifoota rasuulaa. Asharatu. Asharatul mubasharaa. Asharatul mubasharaa dhageessee jirtaami? Arraan tana yoo barruu kiyya agarte kaniin ani barreessee tokko jira. Asharatul mubasharaa, kudhanan jannata addunyaarra rabbiin kanneef, warreen sabachiiseef, warreen rasuulli rabbii abalu warra jannataati je'ee jara 10 rasuulli rabbii lakkaawi asharatul mubasharaa jedhaniin. Isaan keessaa khaliifoota meeqaatutu isaan keessa jira? Khaliifoota rasuulaa ni beektaami? Khaliifota Abubakar, Ayyee. Umar, Ayyee. Usmaan, Ayyee. Ali. Ayyee, afranuu ni jiranii keessa? Ni jirane. Hin shakkitu? Waa takka hin shakkitu? Asharat. Laa laa, ni jiran, ni jiran, kulli. Afranuu ni jiran asharatu mubashiraalee. Dhibbarraa dhibba? Shakki qabu. Taa'i amiin keenya taa'i. Dhibbarraa dhibbatti. Jettee? Je'ee na fakkaata. Ayyee, jannaan jenne, jannaan jettee fudhanne. Nutilleen mirkane sii mare sii mirkaneessine, sumudaa siif itti dhoyne. Afranuu ni jiran keessa. Maasha Allah, Allahu akbar, deebistee jirtaa jechuu. Jettee jennaan nuti Faaximaan Ahmad sadii barreessiti. Hin shakkin, afuranii afranuu keessa ni jiran. Haayye amiin, gaafii lammadatti achi dabar. Eema. Gaafii lammadatti achi dabar. Yoo wallaalte filannoon si godha. Ayyee. Rasuulli Rabbi akki je'e: من أحب أن ينظر إلى شهيد يمشي على وجه الأرض فلينظر إلى هذا جي. Namni nama dachii tanarra shahiidee warra jannataa, shahiidee warra gartee nama shahiidee ijaan arguu fedhu gara gurbaa kanaa haa laaluu je'e rasuulli Rabbi. Gurbaan sun eenyu jetti gaaffiin. Filanno yoo maqaa filannoon si godha. Filannoo naa godha. Ayyee, filannoon A. Umar bin al-Khattaab jetti. B. Talha bin Ubaydillah jetti. C. Abdullah ibn Umar jetti. A. Umar bin Khattaab jetti. B. Xalha Aywa. Xalha bin Ubaydillaah jetti. Caan Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar jetti. Ayye. Ba. Ba. Ba Xalha bin Ubaydillaah jechuu. Akkasiimi? Eh. Maasha Allah hin shakkin kaabbaa. Eh. Deebistee jirta. Dhibbarraa dhibba deebistee jirta. Lachuutu deebistee jirta. Baarakallaahu fiika jazaakallaahu khairal jazaa. Rabbiin ilmiidhaan si haa gammachiisu. Namni ijaan arguu fedhu, namni shahiidee nama miila lamaan deemu ijaan arguu fedhu gama Xalha bin Ubaydillah halaaluu jee rasuulli rabbii takka halammadaa gaafii duraa asharatul bashararra afranuu afranuu khaliifonni afranuu keessa ni jiranii jechuudha. Rabbiin ilmii si haa gammachiisu insha Allah. Ayyee jazaakallah amiin. Ililli ol darbaaf amiiniif. Amiiniif ililli ol darbaaf. Amiin ililli ol darbaaf. Ayyee. Aloo. Aloo. Hello. Warri biyya arabaa aloo jettaniimi. Aluu akkas jettan moo hello warri biyya faranjii hello ja. Warri biyyaatis hello. Ayyee. Hin dhagahamu waa takka namni amma bilbiltee obboleessa kiyya yookaan obboleettii tiyya nama hin dhagahamu. Deebisii dawwa bilbili hin dhagahamu shabakaa keessaniin isaan beeku. Ayyee assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee maqaa feesbuuk eenyu eenyuun eenyu jenna? Ashiquu. Aashiquu. Aashiquu. Dhiiroo aashiquun kun Aywa. akkamii hin fuune ammoo dura? Aashiquu keenya. Ashiquu tissee. Aashiquu eenyu? Eh? Tissee. Aashiquu tissee. Baasi jennaan numa baafte moo maqaa maashaa. Maal jechuudha aashiquu tissee mee naaf fassari. Tissee gaafa warri warri Ashiquu jecha. warri direedwaa Ashiq tokko jecha. Ashiq jecha gammachuu jechuudhuma. Gaayyee hayyee Nama akkasii kolfuu fassarra. nama taphatu jecha nama ashiquu jecha yeroo mara. Hayyee tiseenoo maali tis Tiseen kun Oromoon kun tiifataa malee dure ustaaz tiifatee fa bulaa. Ah, okay. Amma naa galtee dubbiin hayyee. Amma aashiquu tisee ammoo afaan warra magaalattiin si hima ka'anii siif hin fassaraa dhaggeeffadhu. Anis afaan warra magaalaa. Aashiquu tisee jechuun kan dubartii jaalatu ishqiin irraa qabee akkasi fassara. Ani amma akkasumatti hin fudhachuu jira beektaa gisee aashiquu tisee jette tiseen warri magaalaa afaan magaalaatti seet jechuudhaa fi tisee tisee siin ja'an. Amma afaan hariifa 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 warra mattaluu jiraami. Tisee maarri afaan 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 amaaraati sila seet jechuu fi tisee siin ja'an. Aashiquu tisee gisee jette. Tisseedha tisee mitillee tisseedha. Tisseedha akkasii ati akkuma loqoota gartee naannootti wanti jaani alaa kulli haal maqaa bareedaadha tafsiira bareedaa qabda inshaallah. Gaaffii teenyatti achi deemna. Aashiquu tisee gaayyee. Laaffisaa bal'inatti. Ayye siifin laaffisa abshir abshir siifin laaffisa. Siifin laaffisa. Amanamaan ummata kanaa eenyu jetti Inshaallah. gaaffiin. Amiinu haadhiil umma. Nabi Muhammad sallallahu alaihi La- wasallam. Lakki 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 kan Nabi Muhammad. lakki maqaan kan nama maqaan amiina hin jenne. Amma sahaabota keessaa kan halaalii fi haraam beeku abaluu ja'a. Amiinu amanamaan ummata kanaa abaluu je'e rasuulli rabbii. Amiinu haadhihi umma je'eeti amanamaan ummata kanaa abaluu ja'a. Amma filannoo yoo feete filannoon sii godha. Inshallah, okay. A. Aamir ibn Filannoo haa ta'u. Filannaan sii godhaayyee. Aan Aamir bin Abdillah bin Jarraah jetti. Baan Abu Ubeyda jetti. Caan Jaafar jetti. Daan A fi Baatu deebisaadha jetti. Da'aa fi baan deebi. Maasha Allah, maasha Allah. Da'aa fi daadha sah aa fi baatu deebisaadha. Maasha Allah, Allahu akbar. Aamir ibn Abdillah bin Jarraahin maqaa isaati. Qoosaan isaa Abu Ubeydaa jedhaniini. Amiinu haadhihi ummaan beekamaa deebistee jirtaa maasha Allah. Gaafii lammadaatiin si gaafadha. Si galee? Gaafii lammadaa Rasuulli Rabbii gaafii laaftuun si gaafadha tana. Rasuulli Rabbii Madiinatti amata meeqa reefu miciyyoon obboleettiin teenya Muniiraan akki jettee amata 13 Rasuulli Rabbii da'awaa godhee jettee Makkatti. Ati ta Madiinaatiin si gaafadha jechuudha. Madiinatti amata meeqa da'awaa godhe? Madiinatti amata 10. Amata 10, Allahu akbar, waliigala ama 23 jechuudha. Lachuutu deebistee jirta. Rabbiin ilmiin si haa gammachiisu. Rabbiin gartee qoma kee ilmiidhaan si haa gammachiisu. Hedduu galatoomii, hirmaachuu keetiifillee gartee haasawa keenyaafillee galatoomii sin jenna. Ililli ol darbaaf obboleeyyan warra as keessa jirtan cufti keessan. Baarakallahu fiika, jazaakallah. Amiin. Baay'ee isinirraa barachaa jirra. Abshir, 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 inshallah. Abshir habibi khiyya, inshallah nageenyaa jira daayye. Assalaamu alaikum. Aayye, ililli ol darbaaf obboleeyyan, obboleessa keenya aashiquudhaaf ililli ol darbaaf isinin jenna. I think aloo, ah, telefoonni kun hin dhagahamu. Yoo kana dhageessu ta'e Facebook irratti mumkin ana arguuf dhageeffachuu jirtan hin beekaa. Bilbila gartee Dubaay, bilbila Dubaay hin dalagu, dhaga'uutti hin jiru. Maaliif akka ta'e hin beeku. Bilbilli Dubaay dhaga'uutti hin jiru jechuudha. Khayr, insha Allah. Deebisi bilbili, insha Allah Rabbiin si haa laffisu. Ah. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Itoo biyyarraa bilbilte, Itoophiyaa, Oromiyaarraa bilbilte? Ee, Oromiyaa irraa bilbila. Maasha Allah, maasha Allah. Laal, garaagarummaa biyya mashriqii fi maghrib jirra. Alaa kulli haal baga bilbilte. Gaaf maqaa Facebook eenyu eenyu jetta? Eenyu jenna? Maqaan kiyya Hamzaa Kadir jedhama. Hamzaa Khadiir. Hayye. Gaafii si gaafadha. Hamzaa Khadiir. Gaafii lallaaftuun si gaafadha jechuudha. Abbaa sahaaba abbaa goflaa lamaanii ja'amee beekamu eenyu jetti? Abbaa goflaa goblaa goflaa sahaabaa abbaa goflaa lamaanii ja'aniin. Abbaa goflaa lamaanii ja'aniin eenyu? Yoonii fi Eessa? Filannoo jettees filannoo siif hin godha. Abbaa goflaa lamaanii sahaabaan beekamu eenyu? Filannoon si godha? Eessa naa godha filannoo? Filannoon akki jettu. Filannoo naa godha. A. Hamzaa jetti. B. Jaafar bin Abi Xaalib jetti. C. Umar. C. Umar jetti. A. Hamzaa, B. Jaafari. Caan eenyu? Hamzaadha. Eenyu? Ah. Aan Hamzaadha. Baan Jaafari. Caan Umarii jetti. Jara sadeen kana keessaa. Wallahi baay'ee hin beeku. Ummaa, abshir, Yaale abshir, malee abshir. ayaalu qaba. Waluma barsiisuuf ni baratta. Jaafar. Inshallah Jaafar. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الله أكبر. جعفري صح، جعفر بن أبي طالب harka lamaanuu lola Mu'utaa irratti ciramaa ciramnaan Rabbiin goflaa gartee goblatti jijjiireef bakka harka lamaanii jannata keessa bararaa je'e. Akkasitti abbaa goflaa lamaanii ja'aniini. Duuba deebistee jirta gaafii dura, Allahu akbar. Gaafii lammadaatiin si gaafadha. Gaafii lammadaa gaafii laaftuun si gaafadha jechuudha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa samii bahee samii duratti nabiyyi inni dura qunname eenyu? Eenyu qunname? Eenyu qunnamee salaamtaa wal jijjiiran? Maal jettan? Samii duraatti, samii duraarratti Rasuulli Rabbii eenyu qunnamee salaamtaa wal jijjiiranii jetti. Nabiyyi Rasuulli eh? Filannoo qaba. Nabiyyi rasuulli rabbii gaafa samii bahe, rasuulli rabbii gaafa samii bahe samii duraa nabiyyoota arkeemi, samii duraa, samii lammadaa, samii sadaffaa akkasii arke. Wal qunnamee salaamtaa wal jijjiiranii akkasii wal bira kutan. Samii duraa irratti eenyu arkee, nabiyyicha kam wajjii wal qunnamee jette? Yoo filannoo jettee siin filachiisa. Filannoo naa godhame. Filannoon A nabi Aadamii jette. B nabi Yahyaa jette. C nabi Haaruunii jette. Gaafii kana baay'ee hin beeku. Abshir, ni bartaa uma. Mee irra naa deebi'amee filannoon aan maanne? A nabi Aadamii jette. A nabi Aadam jette. Baan nabi Yahyaa jette. Nabi Yahyaa jetti. Caan nabi gartee Haaruunii jette. Wallaahi. Haaruuni Nabi Aadami. moo Yahyaadha? Aadami, Aadami, nabi Aadami. Aadami. Wal barachuu wal barsiisuuf himaa rakkoon hin jiru. Ta duraa deebistee jirtaa. Ta lammadaa nabi Aadamii. Baarakallahu fiik. Magaalaa, baarakallahu fiika, magaalaa eessarraa bilbilta? Oromiyaa biyya kutaa kamirraa? Baalee, Baalee. Baalirraayi. Baalee roobee. Maasha Allah, maasha warra Baaleeti, warri mooti, warri Baaleetilleen si dhaggeeffachaa jiraatilleen dhageewwu jirta fakkaata, nama hedduu dhagaha. Maasha Allah, rabbiin si haa ilmiidhaan si haa gammachiisu. Akkasii hedduu galatoomii, achirraa hirmaachuu keetiifillee galatoomii sin jenna. Baarakallahu fiika, jazaakumullahu khairul jazaa jechuudha. Aayyee, gaaffii, shukran obboleessa keenya kanaaf gartee wanti godhaaf ilillii ol darbaaf. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khairul jazaa. Aayyee, aloo. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaya? Fayyaa jajjabaa. Alhamdulillah, gaarii, gaafiif deebiitti jirtanii miti. Eewwa, warra biyya faranjiiti. Ayyee, maasha Allah, baga dhuftan biyya faranjii irraayis. Amma biyya dheeneetuma sakanduma takkatti kara biyya Awurooppaa tanaas dhufne. Maqaa Facebook irratti eenyu eenyu jetta? Abdul Wahid. Abdul Waahid, maqaa ajaa'ibaati. Wahid, tamaam. Maqaa Abdul ajaa'ibaati. Wahid, tamaam. Ayyee, gaafii si gaafadha. Gaaffii bareedduu takkaan si gaafadha. Yoonii fi Akkaatti jabeessuu nafa hedduu hedduu beekumsa hin qabu. Abshir, abshir, sitti jabeessu. Sitti jabeessu. Tole. Wal barsiisnaa, filannoon sii kannaa, yoo hin deebisne filannoon sii kanna. Saabticha tokko jira. Sarbaan lamaan isaa gaara Uhud irra ulfaataa jeen. Sarba Abdullah ibn Mas'ud. Maasha Allah. Aboo, ati aalima qaba, obboleessoo haayya. Aboo obboleessoo, akkamitti natti hin jajjabeessin jetta? Osoon ifin hin fixanne, egaa osoon hin fixanne akkanatti deebisu jirtaati, imaamatuma ofirra keesseetuma nama barsiisuu qofaa siyaa fi obboleessa kiyya. Egaa osoon ifin hin fixanne akkanatti anaa deebista. Maasha Allah, Allahu akbar. Abdullah ibn Mas'ud sah, Abdullah ibn Mas'ud sarbaan isaa gartee miizaana irratti athqalu min yoomi fil miizaani athqalu wanti gaara Uhudirra, gaara Uhudirra guyyaa qiyaamaa miila lamaan isaatutu irra ulfaataa je'een. Ammallee deebiiti sadarkaa isaarrallee hoggaanii fi dubbate, man ahabba an yaqra'a alqur'aan, akka qur'aana akka jiidhaa gartee akka dhufetti namni qara'uu, namni akka qara'u barbaadu, kamaa nazala, akka bu'etti jechuudha, falyaqra alaa qiraa'ati ibnu ummi abdi je'een, akka Abdullah ibnu Mas'ud, ibnu ummi abdi je'aniin wanti birootti. اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. يا ربي، تفسير متأكد متى قبيت يا رب إني تفسير برسي المادير تفسير إني برسي حبر الأمة، علماء أمة قناة بيكم، حبر الأمة بيكم. Eenyutu du'aayii akkas jedhee godhaaf? Rasuulaatu Daa'ima godheef. kanaaf. Rasuula rasuula godheef. Allahumma Okay, rasuula. Ni yaadatta. Yoo filannoo Ilma jette adeera isaa. Filannoo yoo jette siin siifin wanti ja'a. Ilma adeera isaati jettani? Ee, ilma adeera rasuulaati. Mee filannoo naa godha. Ayyee, filannoon akki jettu A sagaleen hin jiru jechaa jiranii. Alaa kulli haal, maaliif sagaleen hin jiru ja'anii hin beekne. Kiyya kun xiqqaatin na laata. Sagalee eenyutu hin beekne? Sagalee tiyya moo sagalee tiyya moo sagalee eenyuti? Sheekha, maali sagaleen hin jiru? Ani Facebook irra ilaalaa hin jiru amma. Bilbila waan hasaa jiruuf. Ah, hayyee, sagaleen sirreessaa jechaa jiranii. Sagalee tam akka baanan hin beekne, naan galle. Alaa kulli haal, gaaffiin san Abdullah ibn Mas'uudi moo Abdullah ibn Abbaas moo Abdullah ibn Umarii jetti. Amma maal jette? Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Abbaas. Okay, Abdullah ibn Ilma Abbas. Ilma adeera rasuulaa hoggaaniifin sin je'e Abdullah ibn Abbaas. Ta duraa san ammoo ta silaa jabduu taniin je'ee ani yaadeehu deebistee jirta. Tana Abdullah ibn Abbaasi. Baarakallahu fiika, rabbiin ilmiin si haa gammachiisu. Jazaakum Allahu khayral jazaa. Amiin, amiin. Hedduu hedduu galatoomii, itti hirmaadhu insha Allah. Baarakallahu fiikaan siin jaa insha Allah. وإياكم، رب سبحانه Ayyee جزاء. Ayyee, marhaban, nageenyaa jiraadha. Waalaikum salaam. Isinilleen insha Allah ililli wal darbaa fi galatoomaa, hedduu galatoomaa, baarakallahu fiikum. Yeroo biroo, arra eegalliidha. Yeroo biroo akka gaaritti insha Allah isin wanti godha. Itti hirmaattan haala birootiin illee. Mee obboleettii tiyya tana sagalee wanti jenna. Assalaamu alaikum. Ah, ni dideen, ni dideen. Gizee sadii afur bilbiltee ni dideen. Sahaa ummii tiyya qaalii tan Dubaay irraa sagalee si didee. Alaa kulli haal, si didee. Yoo Facebookiin dhaggeeffachaa jirtu jiraattu ta'e si didee. Insha Allah, hedduu galatoomaa, hirmaachuu keessaniif galatoomaa. Asirratti wal barsiisuu fi akkanatti wal gaafachaa jirra malee maa hin sodaatina. Fuulduraafillee itti hirmaadhaa. Alo, alo. Waalaikum. Waalaikum salaam. Ni dhageessaa? Barte. Waalaikum salaam. Telefoonni kee rakkoo qaba. Shabakaan jechuudha. Ah, wayi dideen. Dideeni insha Allah. Hayyee, nagayaan naa jiraadha. Qaanii dhaabbatan. Aloo. Aloo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Hayyee. Gaafii lamaan si maqaa Feesbuukaa nu himi dura. Maqaan Feesbuukii Jamiila. Jamiila Hulluuqaa. Jamiilaa Hulluuqaa. Jamiilaa Hulluuqaa. Hayyee, gaafiin si gaafadha. Jamiilaa, gaafii lamaan si gaafadha. Gaafiin duraa akki jettu. Gaafiin duraa akki jettu. Rasuulli Rabbii guyyaa kam dhalatee jetti? Alayhi salaatu wassalaami. Alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa kam dhalate? Guyyaa wiixataati. Ana gaafachuu jirtaa? Wiixata dhalatan ta'ee. Wiixata jechuun isniina? Isniina. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Sah, dhugaa keeti, guyyaa isniinaati. Waa guyyaan kun guyyaan keessa dhaladhe je'eeti soomanaa ture, guyyaa wiixataati. Guyyaa isniinaati jechuu. Baarakallahu fiiki. Gaafii lammadaatiin si gaafadha. Gaafii lammadaatiin si gaafadha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa Ka'abaa jaaru amata meeqa ture? Gaafa Ka'abaa gartee jaaramu dhagaa fuudhee, dhagaa Hajarul Aswad fuudhee lafa kaaye amata meeqa ture? Gaafa gartee Ka'abaan diigamtee Ka'abaa jaaran xiqqisho nama jabduudha. Sitti jabaachuun mala garuu seenaa rasuulaa yoo hordofte anillee dubbadhee ture yoo gaafii si jijjiira jette sirraa hin jijjiira. Amata meeqa ture? Jijjiiraa yoo kaa filannoo godhaa. Ayyee Numa gaafii biroo jijjiiraayyuu. gaafii birootiin si gaafadha. Intaloo Khadiijaan saahiba qabaachuu turte. Tanaas sitti ulfaachuun mala. Saahiba sii rasuulatti ergitee heeruma gaafatte. Eenyu maqaan sii sun? Nafiisaa. Akkasii hunooti ilaal Nafiisa sa sa sa. Baarakallaahu fiiki. Jazaakillaahu khayral jazaa. Rabbiin ilmiidhaan si haa gammachiisu. Qoma ilmii Rabbiin si haa banu. Ilmii si haa barsiisu. Sillee itti haa daleessisu. Dilii tee araaramee khayrii tee walitti si haa qabu. Khayrii hunda walitti si haa qabu. Rabbiin si haa milkeessu. Baarakallaahu fiiki. Jazaakillah. Akkasii galatoomii siin Amiin jenna. isinillee Itti akkasuma hirmaachuu rabbiin keessa jazaa inshaallah. isiniif haa kafalu hedduu isinirraa baranneerra. Inshaallah amiin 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 galatoomii abshir hayyee galatooma obboleettii teenyaa Jamiilaaf inshaallah ililli ol darbaa furrees keessa jirtan hundi keessan jazaakumullahu khairal jazaan isinillee gartee galatooma nageennaa jiraadha isinin jenna nageetti jennaan numa ayyee gaafii tana nin nin deebisa. Okay, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee maqaa feesbuukaa nu himi dura. Tajuddin, Tajuddin. Taajuddiin. Ayyee gaafii lamaan si gaafadha. Gaafii nin jabeessa moo nin laaffisa? Tola laaffisa xiqqoo xiqqoo. Nin laaffisa ayyee siif hin laaffisa. Khaliifaan Islaa ayyee khaliifaan reefuun tana amata 2 bulchee jenne Umar eenyu Abubakar amata 2 bulchee jenne. Umar amata meeqa bulche? Umar ibn Khattaab amata meeqa bulche? Amata 10 bulche. Maasha Allah, Allahu akbar. Usmaan amata meeqa bulche? Amata 12 bulche. Amata 12, Allahu akbar. Aliin amata meeqa bulche? Amata 6 bulche. Amata 6 bulche. Waliigala amata meeqa jechuudha khaliifaan bulchite? 30. 30. Baarakallahu fiika. Darsii dabarsiteef obboleeyyan keetiif nama dhibbaa fi wayii si dhaggeeffachuu jira. Atilleen keessa jirta. Amata 2 Abubakar, amata 10 Usma eenyu Umari, amata 12 Usmaanii, amata 6 Aliidha. Waliigala 30 hadiisa anis tabirootiin si hima. Usma khaliifaan tiyya riwaayaa Abi Daawud hadiisa Abi Daawud gabaasa keessatti khaliifaan tiyya ama 30 bulchitii je'e. Hadiisatti jira jechuu. Sani rasuula rabbii rasuula ta'uusaa mucjizaa waan mirkaneessu jechuudha. Rasuula ta'uus ergamaa rabbii ta'uusaa waan mirkaneessu. Khaliifaan ama 30 bulche akkasumatti ama 30 bulchitee jechuudha. Akkasi tana furadhu insha Allah. Ustaaz mee bakkanatti mee fakkeenya xiqqoo gaafee waa akkasii khaliifuma kanaa irratti jechuudha. Hayyee. Ali Abu Taalib gara waggaa 4 fi 6 kana sagalee bulchuu jecha gaafii hin deebi'ee irratti gartii fi islaamaatiin darbe wanni kun akkami? Akkam seeti amma taqriiban amata 10 amata akkana jenna malee baatii amma Abubakar baatii amata 2 fi baatii 4 immoo akkana bulche garuu afuran san itti lakkaawan si galee akkas taqriiban akkasitti waliin lakkaawan malee yeroon dabaree jira exactly amata 10 exactly amata 12 miti baatii waa xiqqoo dabaree ka dabree fi kan dabree hedduu jira jechuudha. Waliigala garuu hoggaanii fi dubbatan yoo guyyaa lakkaawaa ja'anii yoonii fi guyyaa takka takka lakkaawanii fi yoonii fi gartee shalagan amata jahala jechuutu namaaf gartee laafataasi akkasumatti lakkaawaniisi garuu amata 6 fi baatii wahiinsan khaliifaa amata 30 hoggaanii fi jee ama soddomman san hadiisa kana waliif fiduu fi akkanatti lakkaawan si galee malee waliin faalleessu jechuu waliin faalleessu amata 6 amma ati fakkeenyaaf amata meeqa hoggaan ifin sin je'e amata 25 naan jetta ammoo ama 25 miti ama 25 fi baatii wahi guyyaa wahi torbaan wahi torbaan wahi guyyaa wahi beekee ati akkasuma akkasii miti hoggaanii fi umrii tee naa himi sin je'u ama 25 naan jetta si galee hoggaa ama 25 naan jette garuu ama 25 miti ama 25 fi baatii takka yookaan baatii 2 taate yookaan baatii 3 taate. Yookaan guyyaa 10 wayi, baatii 3 fi guyyaa 10 wayi. Ani amata 25 fi baatii 3 fi torbaan 3 fi guyyaa akkanaati wayi jettaa hin jettu bar. Hin jedhe. Hin jettu. Akkasitti amma amma hoggaanii fi biyya teenya keessatti mangistuun amata meeqa bulche? Amata 17 bulche hoggaa jaan wayii amatuma 17 qofa bulche. Amata 17 qofaa miti bar. Amata 17 fi baatii wahii bulche. Biratti hin lakkaa'amtu. Akkasi baatii Biratti hin lakkaa'amtu. Hin lakkaawamtu jechuu hin lakkaawan baatii wahiin san hin lakkaawan sanii amma amma sii galte na fakkaata. Sah sah sirna galtee Akkas ta'uu maachaa. Akkas saniif insha Allah. Saniif akkasitti lakkaawan insha Allah. Akkasii nagayaan naa jiraadhaa jabaadhaa insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share godhaa. Itti hirmaadhaa gizee birootis akkanumatti itti hirmaannaa. Gaafuma fatwaa nan gaafatina ani. Gaafii gaafii deebisaa telefoonaan isiniif hin godhaa fatuma nan gaafatina. Fatwaa warra qabdi warra fatwaa bira dheeytan warra fatwaa. Yaa ani bakka fatwaa sana hin geenye ganaa ganaa darasaa amma imaamata uffachuu deemtu takka yoo waa'ee fatwaa imaamata narra keessan ofirraa buusuu booda mashaqqaan taha mashaqqaa na gootanii sanii jecha fatwa nan gaafatin akkasii nagayaan nagayaan naa jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.